Akam jirtan kabajam to ta fior dof to di media madde na genya kabajni fi jalal di genya bakka jirtan itti sin ha go jecha odo sin itti mun kan sin fa na turu ane jerso wallot odo kan jajal kabati waran ni fascisti abiya mar gu ya de ngadda jechun sadas dig dami ja bar kon abdig dami ta kadironi wallo ana ba te rugute ballin odo kana akati anu ti sin ibdiata Waraan ni fascisti abiya mar guyya den gadda dironi da wallo ana ba teru kute lola guyya den gadda nanno farido ka tagita jadamu irratti de maolen waraan ni abiya mar ilman oromo wallo fi sa wanda balate kam fite kam made su media maddana genya kuno de fate jira guyya den gadda lolli nanno far ka tagita bakka jadamutti lola raya itti sa pipi fi umno to walta insa wallo wabo fi tdf hidoti lola jabatu gegge fama akka ole mirkane fanne jira Lola la fogo ya den gaddate ke sati lol toni ertira hirmatu namo ta lola san ke sajiran irra bilbilano de fanne jirra abiya madaka namo fi dulu tin kara adda warana nanno mil afar mille helikopterin du fon den gadda jechun sadas digdami jam barak maraf digdami taka warane safi de garto te sa gowom sa turera kuno so akka kanan jiru abiya mar turti tibi obn ni walin ta sen sena abboti isani mililikasun Akabotin Kenya birmadumma Ethiopia kan afan takka fi amanti takka kabachi suf lola jirra jechun dubbate mada abbootin isa duguga sanyi nurratti raawwatan turani nutti dhaaddata oleera kono so akka kanan jiru waraanni abiya mar kun badi kutate illeensaan ilmaan oromo wallo oso namaaf beelada adda hin baasin dironi dhaanganama akka saati Ethiopiaatti saa sadiirraa kaase hanga saa torba marroo kudha lama qotee bulaa oromo wallo itti ibidda roobsaa oole lola dironi guyyaa dheengaddaa marroo kudha lama geggeeffame kana irratti lubbuun qotee bulaa maasaa yookaan oyiruu keessatti kan darbee fi beelada kan akka saawwanii fi re'ee dabalatee hedduun dhumuun jiraata achi tokko irraa mirkaneeffannee jirra dironiin ilmaan oromo wallo irratti naasuu takka malee guyyaa guyyaan geggeeffamaa jiru kan namaaf beelada irraa miidhaa geessaa jiru kana oromoo dabalate hawaasni idil addunyaatis gurra innu irraa cufatu sirrii akka hin taane koomii qaban dubbatu adda bilisummaa oromoo abaa'o waboon ibsa baaseen hiriirri finfinnee fi magaalota oromiyaa birootti waamuuf deemu eeggannoo guddaa tolchuu feesisa bal'ina oduu kanaa umar sabaan qindeeffate qaba Hiriirri Finfinnee fi magaalota birootti waamamuuf deemu of eeggannoo guddaa tolchuu feessaa jedhe adda bilisummaa Oromoo ibsa baasen. Akkuma kufaatiin paartii bilxiginnaa ariifachaa fi ifa bahaa dhufeen sirnaaf danyaa Abiyyi Ahmed tarkaanfii abdii kutannaa sabaa fi sablammoota biyyattii irratti fudhatuun daran dabalee jira. Dirree waraanaa irratti kufaatii walitti fufiinsaan isa mudachaa jiruun sodaa guddaa keessa seenuun namoota siviilii duubee Oromoo fi Tigraay qaban jumlaan hiduu ajjeesuu fi dhabamsiisuu bal'inaan itti fufee jira. Haaluma kanaan mootummaan nafxanyaa magaalaa Finfinnee bulchaa jiru ilmaan Oromoo Finfinnee fi naannawa ishee jiraatan hiduu fi doorsisuu irra darbee manneen kireeffatanii keessa jiraatan keessaa akka baafaman abbootii qabeenyaa mana kireessaniif qajeelfama dabarsee jira. Gama biraan ammoo piipiin karaa waa'illan isaanii dhoksaan qaban itti dhimma bahuun uummata hiriira nagaa bahaa jechuun ilmaan Oromoo adda baafatanii rukutuu fi bu'aa siyaasaa dhokataa irraa buufachuuf shira dalagaa waan jiraniif ilmaan Oromoo hiriira nagaa haala amma keessa jirru keessatti waamamu kamuu ija shakkiin akka ilaaltan akeekna. Kabajamoo ilmaan Oromoo Finfinnee fi naannawa ishee keessa jiraattan yeroon amma keessa jirru kuni haala addaadha. Walwaraansi waliinii yookaan Civil War Empire Itoophiyaa goola afraniin yerootti raasaa jiruudha. Waraanni mirga saba keenyaa sarbee sirna naafxanyaa jaarraa tokko oliif tiksaa ture yerootti dhabamsiifamaa jiru waan ta'eef yeroo addaati. Sirni naafxanyaa Abiyyi Ahmediin turfamu kuni haalan hubate. Tokko uummata waltajjiilee magaalota gidduutti yaasanii daa'imman maatii isaanii fuulduratti ajjeesuu dabalatee yeroo kamiyyuu caalaa gara jabina daangaa hin qabneen ilmaan Oromoo irratti tarkaanfii fudhachaa jira. Lama ilmaan Oromoo walloo qilleensa irraan boombii itti roobsuun kan dhibboota lakkaa'uman fixaa jira. Guyyaa deengaddaa jechuun sadaasa 26 baatee keessaa qofa bakkoota torba haleellaa diroonii gaggeessan miidhaan dhaqqabee akka hin hubatamneef bilbilaa fi intarneetii adda kutee jira.
Sadi addatti immo magala finfinne fi nanno isheetti namoota nagaa yookaan siviilii duuban isaanii oromoo fi tigiraayi hin taane gulantaa hidhachiisuun jiraattota magaalattii ilmaan oromoo fi tigiraayi irratti tarkaanfii akka fudhatan qindeessaa jiraachuun bira gahamee jira. Haala kana keessatti hiriirri nagahaa ba'uun faayidaa qabsoo keenyaa fiduu caalaa gaagaa'ama lubbuu fi qabeenya uummata keenyaa irra geessisa. Kanaafuu ilmaan Oromoo sagalee keessan dhageessifachuu barbaadan yeroon kun haalota waggoota lamaa fi sadiin dura turerraa hundaa'edhaan kan jijjiirame ta'uu hubachuun tooftaalee haaraa yeroon gaafatu irratti xiyyeeffachuun barbaachisaa ta'ee jira. Bu'uuruma kanaan tokko ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa itti fufiinsaa gaggeessuun Oromoo raaga injifannoo dhiyeessee jiran irraa qooda fudhachuuf dirree waraana bilisummaa Oromoo waboo isinitti dhihoo jirutti makamuun qaama seenaa kanaa akka taatan waamicha isiniif dhiyeessina. 2. Wareegamaa fi gaaga'ama qabsoon qabdu hir'isuuf ammaa kaasee bakka to'annoo waboo keessa hin jirre keessatti hiriira nagaa ba'uun balaa waan qabuuf akka irraa of qusattan hubachiifna. Kanaafuu yeroo ammaa kana yeroo diinni aarii qabu keessatti hiriira nagaa ba'uun balaa qaba. Falma hadhaawaa qawweedhaan falmachuu malee hiriira nagaa tika waboon alaa gaggeeffamu kamiyyuu irratti hirmaachuun wareegama ulfaataa waan nama baasisiisuuf balaaf of saaxiluu irraa akka of qusattan isiniif dhaamna. Injifannoon uummata Oromoof ibsa ajajaa olaanaa ABO waboo 1327 bara 2021. Baha Oromiyaa magaalaa Harar keessatti halkan dheengaddaa jechuun 1326 bara 2021 akka poolisiin Harar raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun ilma Oromoo tokko ajjeesan. Bal'ina oduu kanaa dabalataan akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Baha Oromiyaa magaalaa Harar keessatti halkan dheengaddaa poolisiin Harar raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun ilma Oromoo maqaan isaa Mahammad Najjaas jedhamu halkan dheengaddaa mana isaa dhaquun balbala itti cabsanii rasaasa itti roobsuun akka ajjeesan namni itti dhiyaatu tokko madda nageenyaaf hime. Mahammad Najjaas barsiisaa yoo ta'u barumsa barsiisee jiru isaa nama oofatu ture jedhu namni dubbilbilaan dubbifne kun. Mahammad Najjaas ilma takka kan qabu yoo ta'u ilmi isaatu eega dhalate guyyaa muraasa jaartiin isaatu araasii irraa hin baane jedhan. Kun osoo akka kanaan jiru gara jabeenya mootummaa kana jaartiin isaa araasii ciiftuu fi harmee isaa fuula duratti rasaasa sadiin dhawanii ajjeesan jedhu namni madda nageenyaa kana dubbise. Harargee keessatti rakkoon yeroo irraa gara yerootti akkaan jabaachaa dhufaa jira jechuun mootummaa kanaaf kan ajajame akka barbaadan godhu kan mootummaa kana mormu naasuu takka malee maatii fuula duratti rasaasaan rashanu. Abiy Ahmad akkuma jedhe adda waraanaatti kan duulu yoo ta'e rakkoowwan furraman caalaa rakkoo dabalataan dhalatan dantaa jedhutti intaltoonni. Bal'ina oduu kanaa Sayyid Dawwee waan qindeeffate qaba. Abiy Ahmad akkuma jedhe adda waraanaatti kan duulu yoo ta'e rakkoowwan furraman caalaa rakkoo dabalataan dhalatantu danataa jedha xiinxaltoonni. Ajajaan waliigalaa waraana Itoophiyaa fi ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad qaamaan adda waraanaatti argamee waraana hoggana jechuun imaluusaa hordofee yaaddoo fi yaadonni garaagaraa xiinxaltootaa fi dhaabbilee dhimma walitti bu'iinsaa qorataniin kennamaa jira. Waraanni sadaasa 2020 haleellamuu raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa hordofee olaantummaa seeraa kabachiisuu fi hooggantoota adda bilisummaa uummata Tigraay seeratti dhiyeessuuf jalqabe lubbuu qulqulloota 1,000 nyaatee qabeenya biyyattii barbadeessuun Itoophiyaa qarree du'aa irraan gahee jedhamuun dubbatamaa jira. Duulli olaantummaa seeraa kabachiisuuf duulame duula olaantummaa seeraa kabachiisuu irraa gara biyya diigumsaa irraa baraaruutti ce'uun muummee ministeera biyyattii dabalatee lolamaa jira. Hogganaan waliigalaa waraana Itoophiyaa Abiy Ahmad kan waraanni fakkeenya azaabaati jechuun waltajjii badhaasa noobeelii nagaa irratti dubbatee ture adda waraanaatti argamee waraana hoggana jechuun hojii mootummaa itti aanaa isaa Dammaqaa Mokonnonitti dabarsuun imalee jira. Imala Abiy Ahmad kana hordofuun hayyoonni dhimma walitti bu'iinsaa qoratanii fi xiinxaltoonni siyaasaa fi waraana yaaddoo qaban ibsaa jiru. Dhaabbata dhimma walitti bu'iinsaa qoratu International Crisis Groupitti itti gaafatamaan damee Afrikaa Muuris Mutaayiga ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad qaamaan adda waraanaatti argamee waraana hoggaanuuf imaluun isaa waraanni Itoophiyaa sadarkaa maalirra akka gahe mul'isa jechuun ibsan. Seenaa Itoophiyaa keessatti hooggantoonni gara adda waraanaa imaluu fi uummata biyyattii waraanaaf ijaaruun isaanii beekamaadha. Ta'us duulli dhiyeenyaa kun dinqisiisaadha. Tarkaanfiin kun ammoo muddama siyaasaa jiru kan hammeessudha. Gareen lachuu waraanaan injifannoo gonfachuuf karoorfachuu isaanii mul'isa. Ta'us waraanni gara magaalaa guddoo biyyattiitti dhiyaachuu hordofee hooggantoonni Itoophiyaa mariif ta'uu danda'a jedhee yaada jechuun ibsa gaafatamaa Afrikaa Muuris Mutaayiga.
Venezuelandi ti hayun sera fit intalan siyasa Dr. Adam Kase gamasanitin Dr. Abiy Ahmed garadda warana imalun sani yalin arara gamta Afrika fi United States intasifa matur buwa kabesa tawda bu isa mullisa yojeran sa insistin siyasa hayun di mawalit bu insa fi presidentin pan Afrika forum Dr. Davis Mastanga sabab motuman Ethiopia jar summa hinaman nef yalin giddu litinsa gamta Afrika buwa kabesa intana jechun barres Gama biratin imala Abiy Ahmed fi hoji mume ministera dan mokoma konnon fudachu ordofe yadon garagara fula media hawasa rana najir namon garagara ademsa kana fonkol changoti walqabsi sun dubbataju bakke woni jo bulchin sibi yatti kanena kamu miche ministera de mala presidenti fi tikabi yale sabil sagina amara harka galu ordofe shakkin fonkol chango jedu hawasa ke satti uma mejir kangabase oemen ega kapajam tota fi ordofto media maddene genya Uduna raf kapan nedian ne kana gamma dawatani da ko bile maddana genya fan dawatjo barbadan twitter afi youtube bike jala da kun dawadda sinin jacha agwan walin turtani galatoma